بسم الله الرحمن الرحيم. Tamsaasa tafsiiraa kiloherzi dambalii qur'aanaa irraa bismillah 112, fuula 604, aayata 1 hanga 4 kan deemu suuraan Ikhlaas amma jalqaba. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa rabbii rahmata qabuutiini. قل هو الله أحد. Rabbiin tokko ji'iini. الله الصمد. Rabbiin ka hoggaa rakkatan nama furuu. لم يلد. Ka hin dhalle. ولم يولد. Kaniis hin dhalatamne. ولم يكن له. Isaaf hin taane. كفوا أحد. Waa takkailleenuu qixxee isaaf hin taane. Maashaa Allah. Suuratul Ikhlaas jedhaniin. Suuraan kun suuraa qulqulleessuu Rabbiiti. Sababaan bu'uu suuraa kanaa Aamir ibn Xufayli isaa fi ilma Rabi'aatu nabi dhufe ni jeen. Aamir maal jeen? Maalin nu yaamtaa yaa Muhammad jennaan, nabiyyiin فقال إلى الله, gama rabbiitiin isin yaamaa jennaan, فقال ni jeen: صف لنا أم من ذهب هو أم من فضة. Ziqee irraa moo rabbiin ati itti nu yaamtu kun, moo meetarraahi, moo hadiida, moo gartee mukaa je'ee gaafannaan, فنزلت هذه السورة. Suuraan kun akkasi bu'ee. فأهلك الله, rabbiin isa ni balleeyse, بالصاعقة, bakakkaadhaan balleeyse ilma gartee Rabiyaa kana. Aamir ilma Xufayl immoo بالطاعون, xaacuuniin isa balleeyse, waan gartee wahii ta'e isa baate. Akkasuma ammaas koleeraa saniini gartee isa balleeyse, waan akka cawweetiin. San irratti suuraan kun jarri gartee dhiyeessinaan bu'ee yoo gartee ummata tokko warra Yahudarraa taheetu ja'aniin, rabbii keenu himii ka akkamii ja'anii isaan sifa gartee tawraa keessatti arkan san irraa dhufanii gaafannaan suuraan kun bu'ee. Wani takka rabbi ta'uudhaaf waa hanga kana qabaachuu qabdi. Waa hangi kun akka waan haddiidhaati. هو الله أحد, rabbiin tokko ji'iin. Tokko jechuudhaan ka himamu rabbi qofa jechuudha. Gabbaramuudhaaf wanni takka takka ta'uu qabdi. Laa, lama wayi lama, rabbiin tokkuma, tokko ta'uu qaba. الله الصمد, hoggaa rakkatan nama furu ta'uu qaba. لم يلد, ka hin dhalle ta'uu qaba. ولم يولد, kaniis hin dhalatamin, wanni san kaniis hin dhalatamin ta'uu qaba. ولم يكن له كفوا أحد, wanni isa qixxaawaa takka jiraachuu hin qabdu jechuudha. Waa afur, waa afran kana wanni ni qabaattii jedhamtee duniyaa irratti argamte takka hin jiru, hin jirtu jechuu rabbi malee. Waa afran kana qabaattee argamnaan wanni san gabbaramaadha jechuudha. Hin qabduuqa, numaa hin qabdu. Ammas ahadiin rabbi bichaatu himama jaala. Waan biraa واحد jettaan malee أحد hin jettuun. واحد, رجل واحد hin jetta malee رجل أحد hin jettu. Maaliif jennaan, waahiduun kun أحد kana jala seena ja'a. Yoo waan takka رجل واحد jettee himtee, namni hundi dhufe رجل واحد jettee, eegas booda dhiifama, hoggaa واحد jette, waahidiin kun ahadii keeysan seena jedhan. Ammoo ahadiin واحد keeysan seenu hoggaa jette jecha, لا يقاومه واحد hoggaa jette, جاز, siif gaya, أن يقال لكنه يقاومه اثنان. Bar gurbaa kana واحد nam tokko ittiin qixxaawu, nama lama malee jettee irraa fa'uu ni dandeessu. Gaafa واحد jette immoo irraa fa'uu hin dandeessu jaan. الله الصمdiin itti anagaama. الله الصمد, hoggaa rakkatan nama furu, haajaa hundaahu itti gartee deebitee kasi furu isa jechuudha. Waa hunda cufun waan si rakkisu kasi furu allaha qofa. Ni jiraa ka biraa? Hin jiru jechuudha. لم يلد. Ka hin dhalin. Hin dhalu, as duraas hin dhalle, ammaas hin dhalu, ganaadhaas hin dhalu. Jarri Masiih ibnullah, Uzayr ibnullah, malaayikaan banaatullah jecha akkanaa isaan haasawan kana Rabbiin ka dhaluu miti jeen. Walam yuulad duraaniis hin dhalatamne, Rabbiin dur jira, akkanuma jira zalaalam. Walam yakun lahu isaaf hin taane kufuwan ahad wani takka qixxe isaa hin taane. Suuratul Ikhlaas ka ja'an kana. Suuraan kun tar takka isa qara'uudhaan akka nama juuza 10 qara'eeti jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Ammaas isa qara'uun Rabbi biratti akkaan si jaalachiifti. Wanni biraa takka waa'ee Rabbii malee keessatti hin dubbatamne. Suuratul Ikhlaas ja'an tartiibni isaadhaa akkuma reefu himne 112 aayata 4 inni. Akkasitti arra suuraa kana isiniif qabannee dhufne, suuraa gabaabaa keessa guddaati. Insha Allah hanga suuraa biraatiin walitti deebinutti, hordoftoota keenya, nagaya rahmaan keessa nuuf jiraadha. Fi amaanillah. Assalaamu alaikum wa rahmatullah wa barakaatuh.